Share walii godhaa. Xiqqasho waan irreecharraa dubbanne, waan Rabbiin jaalatu share walii godhaa. Hawaasa keenya fidaame. Amma kanaan burjaajayaa jira hawaasni. Amma irreechaan burjaajayaa hawaasni. Maal ummanni akkanaa? Subhaanallah, ummata subhaana hayyullaa Share godhaa nama. Sa'aatii gabaabaa qaba. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا أهلا أهلا. أنا haa eegu hundi keessan. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Share walii godha. Ni jirra, alhamdulillah. Share walii godha. Namni seentan share godha. Meeqaa walitti duullan? Subhaanallah. Yaa Rabbi, fahmii nutti kenni gooftaa. Hamma وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Share walii godha. Namoota fidaamee xiqqoo ummata walirratti ergaa nama fidaa. Ni jirra, alhamdulillah. In eegalaa namaa share godha. Alaikum salaam. Ufuma qofaa dhaga'uuf eegali jettaare ati. Hawaasni fedhii qabullee ni jira. Share namaa godha. Baga walumaan jiraanne wallah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Share walii godha. Abshir, dafeetuma isinitti hima. Abshir, share walii godhaa. Kan ummanni qabsootti jira himaa amma qabsoo irreechaati. Amma namni irreechaa wal fixutti jira. Rasaasni nu fixaa, ummanni illee irreechaa wal fixa. Ni jirra wallah, alhamdulillah. Ana hunda keessan. هماز مشاء بنميم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا. Share walii godhaa ka dafa. أهلا وسهلا. Gaaf dur qabsoo muuziqaati, amma irreecha, amma waa meeqa baanna jiruu duniyaa tanarratti. Subhaanallah, Rabbiin fikirii nu haa kennu, Rabbiin fikirii nu haa kennu. Akkamitti eegala? Namaa share godhaa ka. Daqiiqaa gabaabduun eegala. أهلا وسهلا. الحمد لله، الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء سماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التكوم، صور بقدرته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحيا الرسوم، ثم نفك في السور فإذا الميت يقوم من القبور. فريقا إلى دار النعيم وفريقا إلى السموم، تفتح أبوابها لكل باب جزء مقسوم، وتوسد عليهم في أمد ممددة يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم فما منهم مرحوم. أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله إلا الله، وأن محمد رسول الله الذي فتح الله بيده الفارس والروم. أما بعد، ثم أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأحييكم بلغة أورومو. Jirtu, fayyaa qabdu, laliftu, utaaltu, dhaabattu isiniin jedha. Bakka hundan jirtan hundatti nageenyi kiyya isin haa gahu. Har'aa waa'ee irreechaati. وما أدراك irreecha. Asirratti amma commentii yeroo gariin dhayaa maa ma'anaa irreechaa Arabiin barreessanii jiranii. Maa ma'anaa irreechaa maali? Ma hiikkoon irreechaa jechuu Arabiin barreessaa jiranii. Tokko osoma an seenaa jiru, osoma an kutbaa qara'aa jiru, waan bada badaan na arrabsa. Hunda isaanii commentii ilaalee ijaratti guyyaa siyaasaa an dubbadhu abbaan fedhe na haa arrabsu. Abbaan fedhe. Waa'ee kitaaba yeroo an dubbadhu nama na arrabsu hunda isaa jalaa baay'ee nazafalaal. Jaraasima Facebooka kiyya jala jiru argite, jaraasim waan jedhamu. Jaraasima waan kototaa kototi dhaba godhaa jira. Maaliif? Wayita siyaasaa ammoo hin dubbadhu an. Wayita siyaasaa nama na arrabsu hunda hin dubbadhu. Wayita kitaaba ani himu nama dubbatu kulli jaraasima. Jaraasima jechuun beeytanii waan akka tiisisaa, waan akka mixii, waan yeroo isii ilaalte nyaata hin dandeenye argite ta jalaa nama arrabsitu. Hunda isii nazzafa, hunda isii kol godhe. Facebookni nagahaan haa taa'u jaraasimarraa. وما أدراكم waan jaraasimni taate. Yeroo amma nama jalatti na arrabsu hunda isa arra commentii ma jala taa'an argitan. Macaq lammata kalimaati yan dhageettu jaraasimni akkasani hawaasa keenya. Babbareedaa qaqqaalii, waa'een nu har'a irraa dubbannu waa'ee Irreechaati. Waa'ee Irreechaati. Aadaa moo amantaa? Yoo dhaqan maal qaba? Yoo hafan maal qaba? Silaa miidiyaa kanarratti baanee waan Irreechaan dubbannu yeroo ammaa kana. Limaadaa ta'rifuun namni gariin ija akkanatti yoo ati goote, ija kana akkana yoo goote fahama. Namni gariin laal, ijuma akkana itti goonaan fahame dubbii bar waan deemu, laal, akkana itti goonaan fahame. Gariin haga bira dhayxee kaballaa ka'u itti gootutti hin fahamu. Warra laal kaballaa dha wayita itti godhan san, haga kaballaa dhuk itti gootutti hin fahamne saniif dhufne malee, sila yeroo ammaa kana waan akkanaa kanarratti miidiyaa, social media irratti baanee wal fixuun dogongora guddaadha. Har'a wanni an dhufeef warra kaballaatiif dhufe, warra haga ka kaballaa itti godhanitti hin fahamne. Ijaan akkana wayita itti gootu aaqilli hin fahama. Maaltu Oromiyaa keessa jira, maaltu dachii Oromoo keessa jira jechuu yoo ati jetteen khalas fahame. Kuni amantaan Islaamaa waan qabu gariinoo hin fahamu abadal abad. Bira dhayxe jedhi, kaballaa jim yoo itti goote hin fahama. Yeroo san fahama. Warra kaballaa saniif dhufne. Caqasa. يقول الله تبارك وتعالى, Rabbiin ol aane hin jedha, amantaa Islaamaa kabajamaa ol fuudhamaa 1,800,000,000 addunyaarra jiru hundi itti amane. Dhagaanarra. Osoo Rasuulli keenyan argamin dura, صلى الله عليه وسلم, dowlaan mootummoonni addunyaarra jirtu tun hundi isii aadaa qabdi, taqaaliida qabdi, uumama qabdi, waan gabbartu qabdi. في العالم dowlaan kaamil, dowlaan Islaamaa ta amma jettu tun hundi isii waan gabbartu qabdi. Oromoo qofaa miti, fahama. Osoo Rasuulli keenyan hin ergamin dura, ha, Qureesh Rasuulli keessaa bahe, صلى الله عليه وسلم, waan gabbartu qabdi. Paakistaan waan gabbartu gabbarti jechuun Paakistaan, Bangalaadesh, Hindii, Nibaal kunniin dowlaa tokko yeroo ta'an waan gabbartu qabdi. Induneesiyaan waan gabbartu qabdi. Singaafooraa waan gabbartu qabdi. Maleeshiyaan waan gabbartu qabdi. Turkii waan gabbartu qabdi. Hundi isaanii aalamni duniyaa Oromoo qofa osoo hin ta'in waan gabbaran qaban. Oromoon illee waan gabbartu qabdi. Yeroo san osoo Rasuulli keenya hin ergamin dura hundi addunyaa waan gabbaran qaban. Waan gabbaran aalamni. Eega Rasuulli keenya dhufe, صلى الله عليه وسلم, Oromoo qofaa miti, aalamni addunyaa hundi waan gabbaru kana hundarraa deebi'e. Aalamni addunyaa kun waan gabbaru kana hundarraa deebi'e. 85% yoo jedhen danda'a. في العالم. Hin danda'a. Yeroo ammaa kana jechuudha. Oromoon illee 95% ol, harka 95 ol deebi'an jechuu, aadaa gabbara waan duraan gabbaran irraa deebi'an marti isaanii. Oromoon odaa sujuuda gootu hin jirtu amma. Wammaa addirraa ka Oromoo sujuuda odaa gootu eega Islaamummaa seente. Oromoon odaa, fahamaa, dubbii dura hin jarjarinaa, fahamaanarraa. Oromoon achi dhayxee odatti dhadhaa dibdee dhadhaa nyaattu hin jirtu Oromoon. Oromoon Islaama taate barattee jirti. Irreecha kana keessa siyaasa warra kaballaatiif himaa jirra. Warra kaballaatiif, warra kaballaa malee hin fahamne. Waan jedhu Rabbiin kenna, إن الذين آمنوا, warra Rabbitti amane sunniin ummata Nabi Muhammadin عليه الصلاة والسلام itti amanan. والذين هادوا, isaawwan Yahudaa tahan, isaawwan eenyutti amanan? Nabiyyallaahi Muusatti amanan. والنصارى, isaawwan Nabiyyallaahi Iisaa gabricha Rabbii tahuu itti amanan. ها، إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين. Laal, bakka afur suuraa Baqaraa keessatti dubbate Rabbiin. إن الذين آمنوا, warri Rasuula keennatti amanan, صلى الله عليه وسلم. Walladiina haadu, warri Nabiyyallaahi Muusatti amanan, wayta ergamaan Nabiyyallaahi Muusaa jechuudha. Wannasaaraa, warri Nabiyyallaahi Iisaallee gabricha Rabbii tahuu itti amanan. Ha, maal jechuu kenna? Inna alladhiina amanu walladhiina haadu wannasaaraa wassaabi'iin, saabi'ootarraallee, man aamana billaahi wal yawmil aakhir. Fahamtan na fakkaate. Akkatti Qur'aanni ittiin bu'e, tartiiba Qur'aanni ittiin bu'e: inna alladhiina aamanuu, warra Rasuula keenyatti amane, walladhiina haaduu, warra Yahudaa Nabiyallaahi Muusatti amane, wannasaaraa, akka gabricha Rabbii tahe jechuu, akka Rabbi inni hin ta'in, Nasaaraa keessaallee warra Iisaan gabricha Rabbii jedhutu jira. Rabbi hin jenne, ilma Rabbii hin jenne jechuudha. Wassaabi'iin, saa'ibtoonni hoo maali? Warra saa'ibtoonni, warra yoo dhagaa hintala isii nama biratti gurgurte, gosa biratti, namni sun kafare jechuudha. Saa'ibtoota jechuun warra kitaaba Nabiyyallaahi Ibraahim itti amane, akka tafsir Ibnu Taymiyyaan fassaretti jechuudha. Warra Nabiyyallaahi Ibraahimiin, amantaa Nabiyyallaahi Ibraahim hordofu jechuu saa'ibtoonni. Qissaan saa'iba kanaa bal'aadha. Nama arfan kana warra Rabbitti amanetu jira jedha. Badhee kanatti amma wanni waaqeffataa jedhu hin jiru, wanni adda addaa ka gabbaramu hin jiru wayta Qur'aanni keenya dubbatu. As koottu amma Suuratul Hajjiin keessa si'a: inna alladhiina aamanuu walladhiina haaduu wannasaaraa wal majuusa. Laal, asitti meeqa dubbate Rabbiin? Asitti meeqa dubbate? Nama sadi qofa dubbate Rabbiin, nama afur qofa dubbate. Asitti hoo wal majuusa walladhiina ashrakuu jedhe. Laal, sila ummata Oromoo kana itti himnaam. Wal majuusa walladhiina ashrakuu jedhe. Majuusa, warra ibidda gabbaru, warra Rabbitti waa eda'u, ummata kana guyyaa Qiyaamaa wajjaan isaan baasa jedhe Rabbiin. Guyyaa Qiyaamaa maal akka isaan ta'an wajjaan baasa jedhe. Asitee tanatti namni afur wanni dubbateef, Suuraa Baqaraa keessatti arfanuma tana warra amaneef dubbate. Asitti ammoo warra kafare, mushrika, majuustota dubbate jechuudha. Akkanatti wajjaan baase Qur'aan. Maslahaan ummanni Oromoo Irreecharraa qabu maali? Irreechi amantaa tahee, aadaa tahee, Irreechi Oromoo 99% yoo jedhen danda'a, yookiin hakkuma 95 ummata Islaama Oromootiif sanii amantaa miti. Taqaariira qorannee itti kenne kun Islaama Oromootiif Irreechi, fahamaanurra, Irreechi amantaa miti. Islaamni Oromoo bakka Irreechaa kana ka dhaqu, Islaamni Oromoo bakka Irreechaa kana ka dhaqu, warri bishaanii sujuuda godhuu yoo dhayxe, hojjaan tafaasiila isinii goona, yoo fahamtan fahama. Nam tokko badheen kenninu. Limaada? Rabbi qofa nun komatin, Rabbi biraa qofa kumiin dhufin. Ummanni, hawaasni Oromoo bakka Irreechaa kana dhayxan, Irreecha baranaa kana keessa waan ajaa'ibattu jira. Waan ajaa'ibaa gariin amma siyaasaa, waa'ee siyaasarraa baqadhaa, maalii maalii waa hedduu dhageenna. Namni Irreecha dhaqee Irreecha du'e warra jahannami akkasii miti. La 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 la, hin badin. Waan akkanaa nakamin baciid, ati diin irraa akkanatti fagoo. Namni Irreecha dhaqee yoo du'e achitti warra jahannami jedha. Kif kif yaa billaahi alay, akkamitti dubbii kana jette? Akkami afaanii si baa? Waan si hojjaan si baafna kanallee. Waan an yaadadhu keessaa, waggaa 4n dura naa'ibu ra'iisu harakati Nahdaa Tuunisiyaa keessa ka jiru, nama aalima guddaa ulamaa'iin keenya hundi beeku, xullaamnillee beeku, Abdulfattaaha Mooroo ka jedhamu, aalima, rajul siyaasii daqm, namni Islaamaa yeroo ammaa kana ittiin boonu jechuudha. Yeroo bahu inni shabaabban Tuunisiyaa kana keessa deeme "Salaah, salaah" jedhaan. Nama eegamaa, ra'iisa barlaamaa jechuun tapha barlaamaa, mootummaa barlaamaati. "Salaah, salaah, salaanni gahe, salaanni gahe" osoo jedhuun. Shabaaba wahii ka haraqee dhugee ciisu, dubbii haqiiqaa ka Rabbiin jaalatu, haraqee dhugee ciisu salaah inni jennaan, haraqe dhuge kanaan ol utaalee masjida si wajjin deema jedheeni kufaa ka'e. Masjida si wajjin deema jedheen. Yoo masjida biraan gayan, balbala masjidaa biraan warri masjida keessa jiru kana najisa, kana baktii, kana kaafira, haraqee dhugu nutti fiddaa, nu ra'iisa kennaa si kabajnaa jedhanii itti iyyan. Wayta kana inni illee saalfatee, deemi ammaa achi salaattaa jedheen. An haraqeen islaamummaa keessaa nan baaftu, hin dhuge, haraqeen haddii qabdi, islaamummaa keessaa nan baaftu, an masjida kanatti salaatu malee hin deemu jedhe namtichaan haraqee dhugellee, shabaabtichi sun. Wallaahi summa wallaahi, dubbii haqiiqaati. Haraqeen kun islaamummaa keessaa nan baaftu, haga salaatutti hin deemu jedhe. Namni irraa fagaatee salaate. Namni irraa fagaatee salaate, mitira 2 adda salaate. Wayta namni salaata baafatullee, salaama baafatu, sujuudumarra jira gurbaan haraqee dhuge kun. Wayta namni dhaqee laalu du'e. Wallaahi, dubbii haqiiqaa, du'e. Wayta namni dhaqee laalu, waggaa 4n dura, seenaa yuutuubii keessa seenaa laala. An ammoo afaanuma isarratti dhagaye jechuu wayta inni haasawu. Du'e. Osoo nu taate maal jennaan? Amma kuffaara kuni haraqee dhugee moo najisa bakti? Ana bis'al su'aal, hin aarinaa, waan an isin gaafadhu qofa deebisa. Hin aarinaa, waan an isin gaafadhu qofa deebisa. Gaafii isinii kaaya. Zamana rasuulaa keessa, sallallahu alaihi wasallam, zamana rasuulaa keessa yeroo amantaan islaamaa kaatu, nama tokko lamarraa nama tokko eksii gootan moo gootan? Isinii ta'u fudhaa, isinii ta'uu baatu isin diina Oromooti. Ammallee isinii ta'u fudhaa. Nuti kan nu gaafatu rabbal aalamiina malee nama jannabi badhetti nurraa dantaa ittiin qabnu. Namni nu jajee nu jajuu baate, maali irreecha halaala godhe? Taqaariira Rabbi itti isin hin gaafanne qofa isin hima, ummata Oromoo. Ka Rabbi itti isin hin gaafanne, ka qabrii keessatti ittiin hin azabamne, ka kun achi eksii godhee, kun saree ergee, kun karkarroo ergu, xusfiikum kana jalaan laalu. An istiraatiijii bira dabre'an isinii hima, dhagaa. Waan Rabbi yoo dhayxan qofa itti isin gaafatu isinii hima, abadal abad. Kanaan ala amma waan ebalu akkana jedhe, shee ebalu irreecha wannaa godhe, maali kana irran kaayadhu. Ani zamana Hayla Sillaasee osoo isin hin dhalatin, zamana Mililik bira dabre, taqaariira isin gadi dhiiftan kana. Maarree namni kun zamana rasuula sallallahu alaihi wasallam, namni wayta rasuulli ka'u adada lal, adada rasuulli har'a yoo bule tokko itti amana, bor yoo bule tokko itti amana, iftaan yoo bule tokko itti amana. Wayta Makka cabsuu deebi'u, waggaa kudha meeqa keessatti rasuulli waraana 10,000n dhufe nama tokkorraa qabe. Har'a wamaa adraakum, har'a sanaa dhuftullee irreecha haraama, subhaanallah, sanaa kaanillee irreecha. 195% ummanni maanurraa hin dhageenye jettanii laaluu qabdan. Was waan da'waan qabu kun sila ummanni sanama mara haraama, haraama, haraama. Maa baqate namni nurraa? Maa dheesse namni nurraa? Jechuun ummanni du'aataa beekuu qaba, beekuu qaba. Maaliif akka da'waa nu itti goonu, tartiiba da'waa itti nu goonuttu tartiiba mutaqqafaa miti, tartiiba da'waa ittiin godhanii miti, tartiibni da'waa itti godhan akkasii miti. Nama miidiyaa marra bahee akkana taatanii badaa dabraa maal, la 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 la, akkasii miti. Amma ustaazni tokko yoo waa maxxansu, ustaazni biraa duubaan dhufee waa maxxansa. Kuni dhimma nama saba lamii walitti qabu malee dhimma amantaatii miti. Aarii walitti qaban hawaasa irratti gadi baasuudha, kun akkasii miti. Ummanni Oromoo walgahii baranaa dhayxan, irreechi iida Oromooti, iida islaamaatii isinii himaa, caqasaa. Iida yoo jettan gara bir isin oofa. Iida islaamaa yoo jettan, ka Rabbiin kabajaa nuu godhee iida nuu kenne, iida lama qofa beeynanu: iidul adhaa wa iidul fixr, iida sagiira, iida jum'aa xiqqaa kana. Kanaan ala ammoo irreechi iida ummata islaamaatii miti. Fahamtan kana takka jedha. Yoo iida jettan, iida Oromooti jettanii ummanni islaamaa dubbattan, gara biraa deemtan, takka jedha. Lammaffaa, irreecha kana hin dhayxan isin. Amma fakkiif haa fudhannu, biyyoota Awurooppaa keessatti, biyya hiriirri deemu keessatti akka malee waaqeffatatu baha. Fahama, kiristaanattu baha, ortodoksiin jechuudha, ummata islaamattu baha, hunduu tokko tahee baha. Wayta tokko bahee bahu kana wayta salaanni gahu, ka islaamaallee salaata ufi, ka kiristaanaallee dalagaa ufi, ka maali waaqeffataallee dalagaa ufi, martuu garagara yaa'a, garagara yaa'a martu hiriiruma kana irratti. Irreechi ammoo baranaa kun irreecha amantaatii miti. Hattan inni amantaa yoo ta'e, irreecha amantaatii miti, irreecha maslahaa ummata Oromootii qabu. Siyaasaan deeman, siyaasa diin kenna, siyaasaa bara ummata fahamaa. Homa rasuulli kenna jedhan sallallahu alayhi wasallam qabadhaa deema. Rasuulli kenna rajul siyaasii wa rajul askarii wa rajul iqtisaadii. Rasuulli kenna sallallahu alayhi wasallam, rasuulli kenna masjiduma keessa taa'ee shahaadama himee sadaqaa hin barbaadu. Laal, istiraatiijii addunyaan ittiin hund sochootu hunda rasuula keenyattu lafa kaa'e sallallahu alayhi wasallam. Bisaalukum su'aal, gaafii isin gaafadha. Guyyaa gazwaa Xaa'if seyaa, duula Xaa'if jechuudha. Caqasi amma, wamaa adraaka, caqasiiti jetana warra kaballaan caqasu, warra kaballaan dhaga'u. Guyyaa duula Xaa'if seyaa hin dagadhu. Ummanni rasuula keenyaan lolan mishiggii qotatanii akka malee sahaabaan rasuula sallallahu alaihi wasallam itti kalaahuu dadhaban. Bimmaan laal, xiyya kanaan badhatti ka godhanii sahaabaa fixan. Rasuulli ay deebi'ee istiraatiijii isaa jijjiire. Akkanumatti dhumaa fuulduratti deema, akkanumatti la maal gootan? Yeroon san yeroo waa haamatani, yeroo midhaan gahee akkaan jiru, ummata kana dadhabdanii miti, midhaan isaanii balleessaa jedheen rasuulli. Timira isaanii ciraa jedheen. Maa jechuu kun? Fasaada istiraatiijii. Yoo sahaabaan timiraa fi midhaanitti kaate, hundi isaanii booda waan nyaannu hin qabnu jedhanii harka kennan. Hundi isaanii gazwaa Xaa'if se'a. Yaadadhaa, taarika irratti si timira san ciruun, midhaan san balleessuun, rasuulli rabbii dalagaan fasaadaa dalage, dalagaa fasaadaan dalage. Maaltu maslahaa, maaltu sahaabaa tiyya tana ajjechaa irraa raahessaadha? Dhagay, ajjechaa irraa raahessaadha. Hin dhayxan, dhaqaa tokkummaa keessa mul'isaa, dhaqaa tokkummaa keessa mul'isaa. Irreechi jechuun nuti amantaan hin dhaynu. Dhagaa, isinii himna, amantaan hin dhaynu. Yeroo har'aa kana fa'a kaasatan amantaan hin dhaynu. Dhaqaa odaa yoo sujuuda gootan salphattan, odatti yoo dhadhaa dibdan salphattan, bishaan yoo sujuuda gootan salphattan, rabbitti ol dhiyaanna jettanii tulluu gubbaa baatanii yoo kadhattan salphattan, salphattan. Wallaahi alcaziim, tokkummaa Oromoo mul'isuuf yoo dhayxan dhaqa, maalummaa keessan mul'isuuf yoo dhayxan dhaqa, Finfinneen magaalaa teenna jechuu mul'isuuf yoo dhayxan dhaqa. Hin waaqeffatinaa, waan rabbiin isin tuysisu hin tuqinaa, dubartii walitti duuddanii hin dannasinaa. Fahamtan na fakkaate? Dubartii walitti duuddanii hin dannasinaa. Yeroo salaanni zuurii gahe salaataa, yeroo salaanni asraa gahe salaataa, yeroo salaanni magriibaa gahe salaataa, yeroo salaanni ishaayii gahe salaataa. Wayta kadhattan waaqa waaqa hin jedhinaa, yaa rabbi jedha. Maqaa waaqa jedhamu 99 keessa hin jiru. Fahmi nurraa. Yaa rabbi, yaa Allah, yaa samad, kulliin ardiin ta rabbiiti, ta waaqeffataatii miti. Tokkummaa keessan mul'isuun ammoo hamilee diina kuffisu kana. Yoo ammoo waan an isiniin jedhe kana dalaytan, waan an isiniin jedhe kanarraa baqattan, wanni azaaba rabbii isin seensisu hin jiru, wanni kufrii isinitti filadan hin jiru. Achi dhayxanii wanni kufrii isinitti faladan hin jiru, wanni kufrii rabbitti sharrayne. Isin tokkummaa hawaasa keessanii qofa mul'isuu dhayxan, wanni jahannamiin isin seensisu illee hin jiru. Li'annakum odaan gabbare, li'annakum lagan gabbare, li'annakum tulluun gabbare, li'annakum odatti dhadhaan dibne, li'annakum salaatan dhiifne, li'annakum dubartii walitti seentanii daansi mishitiin dalayne, li'annakum fasaada baay'een dalayne. Warri ammoo kaatanii amma ummanni Oromoo wal hin gahinii jettan, abiyyii taatan. Akka malee, akka malee abiyyii taatan, akka malee. Dhadhaadha isin sila badhaasa isinii kennan. Amma yeroo ammaa kana badhaasa wamaa addarraa ka badhaasa shirkiidha. Wanni an isinin jedhu kana hunda yoo dalaydan sharraytan. Nahnu ana an mushrika naan jechuun mala gariin kommantiin keessan badaadha. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oromummaa caala kan amantaa Islaamaa jabeessa. Summa wallaahi, summa wallaahi, summa wallaahi, itti aansee ammoo saba kiyya jabeessa, saba kiyya jabeessa, saba kiyya jabeessa. Warri ammoo yeroo kana asirra na arrabsaa jiru kun ha warra meediyaala Abiyyi Abiyootiiti, warra walgahiin Oromoo kun haa fashaluuf cinqame. Dhaqaa Irreecha, tokkummaa keessan mul'isaa. Dubartii dhiiraan itti bahaa, tokkummaa keessan mul'isaa. Wal keessa makamtanii hin dannasinaa. Ha haraam haraam jettee, obboleessa kiyya, haraam haraam baay'ee sii jira. Wanni haraam haraam jettuunu tokkochaa hin dandeenye. Isin haga ammaa mutakallifa taanee addunyaa irratti hafne. Wanni Oromoon qabdu amma yeroo ammaa kana tokkummaadha. Walgahuu kana keessa maslahaan ummata Oromoo jira. Walgahuu kana keessa warra kabaluuf hin jira. Wajjaan baafnee isiniin himnu, wajjaan baafnee isiniin himnu, miidiyaa irratti waan mara lallabnu fahamaa. Wallaahi nuti shirkii Rabbi irratti hin ayyannu. Shirkii Rabbi irratti yoo ayyanne guyyaa qiyaamaa Rabbal Aalamiin nu irraa gaafata. Warri ammoo dubbii nagaddan nagadaa, wamaa adraakum, nigdii keessan baatanii keessa dantaa ittiin kenninu dubbii takka. Siyaasaan amantaan Islaamaa itti, wallaahi, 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 nuti ummanni Islaamaa kun rakkina guddaa qabna. Rakkina keenya kana hiikuu qabna. Nummaan namni Islaama ofiin jedhu rakkina keenya hiikuu qabna. Miidiyaa mararratti warri nu arrabsu, warri wal arrabsu nuyi. Miidiyaa mararratti addan kiristaanni walin loltu, kiristaanni qeeysiin isaanii walin loltu, sheekuma keenya ka wal fixu. Limaadha? Sababni maali? Sababni maali? Kitaaban nu jira bira jira, ulamaa'an nu bira jira. Miidiyaa kanarratti kun kaan maxxansa, kun kaan maxxansa, kun maan maxxansa. Dhaqa amma mee ana su'aal Qur'aana wayirraa isin gaafadha. Min almu'miniina rijaalun wayta jedhu, Rabbiin warra natti amanirraa dhiirattu jira jedhu, sadaquu maa aahadullaha, waan ani jedheen ka amane dhugaan deemeen, faminhum man qadaa nahabahu, isaawwan waan san xumuranii fudhatanii ittiin deemantu jira, sahaabaa Rasuulaati. Waminhum man yantadir. Ati maal dalaydemee diinii kanaaf? Waminhum man yantadir, maal dalayde? Amma yoo as bahe an amma siiraa Rasuulaa, Khaalid ibn Waliid akkana ta'e, Abdallah ibn Abbaas akkana ta'e, Abaa Hureyraan akkana ta'e, hunda sahaabaa Rasuula radiyallahu anhum ardaa mataa kiyya irratti kabaadhu dhageetta kana himna. Ati maal dalayde mee? Eeguma Rasuulli keenya dhume, Rasuulli keenya du'anii sallallahu alaihi wasallam, eega sahaabaan Rasuulaa deemte, an as'al billahi alaykum, gazwatu Badri nuttu duule moo sahaabaa Rasuulattu duule? Gazwatu Uhudin, duula Uhud nuttu duule moo sahaabaa Rasuulattu duule? Gazwatu Hunayn, gazwatu Zaati Riqaa, gazwatu Tabuuk, gazwaa, gazwaa, summa gazwaa, sahaabaa Rasuulatti duule. Ati eessa duulte? Badhee tokkon duulleti, badhee tokkon qaruu qabsoo sittillee sahaabattillee murteesse Rabbiin. Eega aniin kun dhaladhe biyyi kiristaanaa biyya Islaamaa gazwaa isiin duulte yoo isin gaafadhe namni tokko himtan, walaa ahad. Ana aarif jayyidan hin beeka waan beekuuf. Gazwatu amaliyatul barq, gazwatu amaliyatul kanjar, gazwatu sitaarul fulaada, gazwatu buqaati zayt, gazwatu rasaasil mas ade eega an dhaladhe Muslima meeqa keessatti dhume? Kana taarika namni keessa jiru barsiisaa shabaaba, waan Islaamni keessa jiru, duula Islaamni keessa bataa jiru barsiisaa. Akkanumaan ay baatanii sanaa sanaan ji'a ji'aan hin lallabina, hin lallabina. Ka'an isinii dhaamu takkattiin, ummanni Oromoo hawaasni badhee jirtu gayru sahiih jettee, gayru sahiih walaa maafi sahiih jechuu baatte cufe. Ani sammuu kiyya qofaan deema. Ani Rabbii kiyya walaa wal hin dhabini. Waan an jedhu isiniin dhagaa. Amma Irreecha amma dhufaa jiru kun irreecha amantiitii miti, irreecha siyaasaati. Warri amantiidhaa baqadhaa maalii isiniin jedhu, Abiyyii ta'e Abiyootii ta'e, isiniif hin taane. Wallaahi isin hin taane. Ka'an isiniin jedhe achi dhaqaa dalagaa. Waan Rabbi haraama isin godhe hin dalagina. Rabbii keessan kadhaa, Rabbi isin haa qarqaaru. Warri miidiyaa irratti bahe, shee ebalu akkana jedhe, shee ebalu akkana jedhe, shee ebalu akkana jedhe, shee ebalu akkana kana jalan deemina. Amma qabsoo, amma waan Rabbi isin komatu malee hin dalagina. Walgahii Oromoo hiriira irratti walgayaa deemaa jirtanii miti, achitti maaltu isin dhoogge? Walgahii maaltu isin dhoogge? Hiriira irratti waaqeffataa fi kiristaanaa islaamaa walii galtanii deemaa jirtanii, kana maaltu isin dhoogge? Walgeettanii tokkummaa keessan mul'isu bes kan beeynu kana malee, amantaan dhayxanii odaa fi waan adda addaati yoo sujuuda geettan millaa islaamarraa isin baasa. Dhiira kana dhugaa isinitti himna. Tokkummaa keessan, salaata keessan, sadarkaa waan keessanii ha eegaa dalagaa. Irreechi barana dhufu kun irreecha tokkummaa ummata Oromoo mul'isu. Irreechi barana dhufu kun dhagaa, irreechi barana dhufu kun irreecha duguugama sanyii, wamaa adaraa ka duguugama sanyii. Wannaa lawlaw jette ergitee kun mataa keessa nan seenu. Ana ashangulliiti mataa akkana gootee wayna agarta, waa hedduu isinii mul'isa. Jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessu. Isinirra ture. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Abbaan feete maxxansite, abbaan feete waan feete geette, Rabbitti sharrakina. Inna shirka la zulmun aziim. Rabbiin gaditti waan kadhatinaa, tulluu gubbatti hin bahinaa, odaa sujuudan godhinaa, marga cirtanii bishaanitti guurtanii waan argitan hin godhatinaa. Fiskii adda addaa ni jirra nu ummanni Oromoo jechuu mul'isu. Dhaqaa ila liqaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Namni kun naa hin tahuu, hin dhaquu jedhe, hin dhaqin, hin dhaqin, mirga qabda. Tokkummaa ummata Oromoo qofaaf dhaqaa. Jalqaa ma'assalaama.